Nageenyi fi araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Yuutuubii kiyya kanaa sabiskiraayib, laayik, sheer naa godhaadhaa. Na jajjabeessaa. Innaa har'a waan inni irraa dubbachuu barbaade Abrishii fi Ruuttadha. Isaan yeroo baay'ee yuutuubii isaanii nan ilaala. Baay'een isaan hordofaa. Yoo isaan hin dhufin ba'a beektan nan eega. Gisee baay'ee yuutuubii seenee bahe baay'een isaan jaaladhan ture. Garuu amma immoo jechuun amma hin beeku garuu jechuun sirrii miti isaanii jechuun na jibbisiisanii jiru. Innaa dhugaa daa'ima godhatanii akkana ta'uu shaggaa miti. Innaa kaleecha immoo yoggaa inni mana dhufeetoo ishiin mana jechuun baastu jechuun baay'ee nama rare. Garuu kana ta'uu shaggaa miti dhugaa jechuudha. Maaliif oduu wajjumaan ta'anii daa'ima isaanii guddifatanii bareeda tureeyyuu. Innaa garuu dhugaa jechuun akkana ta'uu shaggaa miti jechuudha. Maaliidhaaf amma jechuun duraanuu baay'ee waliin turanii amma immoo egaa baay'ee jijjiiramanii eega ta'e jechuun walii galanii osoo jiraatanii bareeda. Tokkoffaa immoo abbaa manaa fi haadha manaa jidduu namoonni biraa jechuudha qaamni sadaffaan gale sirrii miti. Isaan jidduu jechuun qaama sadaffaa hara baay'ee jira tokkoyyuu miti. Innaa kanaafuu isaan hunduu oduu namootaa haasaa namootaa oduu qabuu baatanii jiraa miti yeroo tokko namoonni walitti nama naqaa. Amma kaleecha inni daa'ima dhungatee yoo deemu baay'ee nama rare dhugaa jechuudha. Inni kilaasiin tokko hin jiraa asumaan taa'a jaarrottan immoo hin teessu jetteen. Innaa baay'ee garaa na nyaate ishiin baay'ee jetteen inni illee immoo bakka bahuudhaaf fiqaadanyaadha. Innaa dhugaa jechuun baay'ee nama mararan garuu tokkoffarraa qabee haga ammaas gahan kun jechuun jireenyi isaanii kun baay'ee bu'aa bahii hedduu jidduu bahanii. Nummoo warri madaam qimamee warri ta'an immoo isin ilaaluudhaaf baay'ee isin ilaalla. Isin ilaaluudhaaf baay'ee haga isin viidiyoo gad lakkistanitti baay'ee goggaanee isin eennayyuu. Innaa baay'ee isin jaalannaa garuu immoo jaalala namoonni baay'ee kan isin jaalatan kana garuu oduu wajjiniin taatanii daa'ima keessan guddifattanii baay'ee das nama jedha. Innaa baay'ee dhugaa baay'ee nama marartan jechuudha. Innillee amma Abrishillee amma ofitti deebi'ee jira akka duraanitti miti jechuun dhiisee waan hundaa dhiisee jira. Yoo ofitti deebi'ee jira natti fakkaate kanaafuu ishii wajjin jiraachuudhaaf isheen immoo akka inni wajjin jiraatuuf fedhan qabdu waan ta'eefiyyuu. Innaa namoonni wal jaalatan garuu osoo gargar bahuu baatanii baay'ee das nama jedha. Gini Waaqayyoon immoo yoo walitti isin araarsu. Innaa tokkoffaa micaa eenyudha hiriyaasaa sana Abeelii sun inni baay'ee nagaranyaadha dhugaa. Inni jechuun maal akka ta'e garuu hin beeku inni nagaranyaadha hin beeku garuu jechuudha. Baay'ee das nan jedhullee garuu. Innaa kanaafuu yaa Ruuttaadha Abrishiin ari'inii walitti araaramaadhaa wajjin jiraadhaa abbaa micaa kan keetiitii. Namoonni yoo isin jidduu seene immoo namoota isin jidduu seene immoo of jidduudhaa baasadha. Inna duraan ammoo yoo waan diraamaa fa'aa hojjetan natti fakkaata ture jechuudha. Badaa diraamaa waan hojjetan natti fakkaata yeroo tokko hoo ilaalu dhugas natti fakkaatu wanta diraamaa hojjetan fakkaata. Takkatu wal lolanii takkatu walitti araaraman jechaadha. Dhugaa duraan ani baadaan isaan jaaladha baay'een isaan ilaala yuutuubii isaanii amma isaan gad lakkisanitti. Amma garuu inumaayyuu amma ilaaluu na jibbisiise jechuudha. Maaliif yeroo kaan wal lolanii yeroo kaan walitti araaramanii innaa kanaafiyyuu dhaabbatan qabu dhugaa jechuudha. Ani baay'een isaan jaaladha. Duraan ammaa miti amma dhiiseyyuu amma badaa yuutuubii isaanii ilaalu akka tasaa yoonanii irra seenee arge malee jechaadha. Warroonni viidiyoon kiyya kun isin bira gahe sheer naa godhaa laayikii naa godhaadha. Na jajjabeessaa baay'een isin jaaladha.